Tun raadiyoon VOA sagantaa afaan Oromooti. Raadiyoon VOA sagantaa afaan Oromoo wixataa Gijimaataa galgal sa'aatii 2 akka sa'aatii 3 meetirabaandii 22 irraa Washington DC irraa sanii dabarsanii ayyuu jalqaba. Itoophiyaan kan dhalli nama 8 irratti vaayirasii koronaa argan yoo olmatti deebisan ammaa kan Itoophiyaa sananii qoratanii fi mirkaneeffatan nam 81 dhiba kan qabaa jechuudha. Booraan hospitaal Mooyyalatees nam biyyoota ollaa ofirraa galchan 140 caalatti hospitaal kun ta'ee jiru. Namni biyyoolaa akka namatti yaa'uun kun akka warri lafaa jedhutti waan guddaa nama yaaddeessaati. Saudi Arabiyaan naannoo Itoophiyaa kun hedduu ofirraa galchuu jirti. Akka tokkummaan mootummootaa jedhutti kun waan akka malee nama garaarra buusuu danda'a. Bar dhukkubii qorsiin qabna addunyaa baafatee wareersuu jiru kan keessatti nama waan akka akkaatii wal qarqaaruu jira. Kaan waldaa wal qarqaara. Barataalleen ogeessii fayyaalleen namuu qara keessa dhufatti waan iddoo wal qarqaaruu jira. United States vaayirasii koronaa kana irratti Afrikaa qarqaaruu fi Senegaal, Gaanaa fi Ugaandaatti hospitaala buqqisanii godaananii ijaartee fi dhibamaan wallaanuu jirti. Oduu fiigee irra garaafnetti waan amma jenna kana darachaan. Tamooltan dhaggeeffattoota keenya kan oduu dubbisu Antuu Jibee Horaati. Sababa vaayirasii COVID-19 jedhamuun danqaa geejjibaaf imalaa uumameen biyyoota adda addaa keessaa malattiin ba'an dhabanii rakkataa kanneen turan lammiiwwan Ameerikaa baasuuf daandiin balalii Itoophiyaa deeggarsa walirraa hin cinne gochaa jiruuf ministeerri dhimma alaa United States Mike Pompeo muummicha ministeeraa Abiy Ahmediif bilbiluun galateeffataniiru. United States Itoophiyaa deeggaruuf murannoo qabdu kan itti fuftu ta'uu isheef balaa fayyummaa sadarkaa addunyaa mudate kana furuuf michoota ishee naannoo addunyaa jiran waliin hojjechuu kan itti fuftu ta'uu Pompeoon muummicha ministeeraa Abiy mirkaneessuu isaanii kaleessa waajjira ministeera dhimma alaa biraa ibsi beeksiseera. Muummichi ministeeraa Abiyyiif ministeerri dhimma alaa Ameerikaa barbaachisummaa hariiroo Ameerikaa fi Itoophiyaa akkasumas mootii ijoo kanaannoo biyyoonni lamaan irratti wal ta'uun irra jiraatu ilaalchisee mari'achuu isaanii ibsi dubbii himaa ministeerichaa kun itti dabaluun beeksiseera. Komishinni mirga dhala namaa Itoophiyaa labsii yeroo hatattamaa yeroo ammaaf raawwatiinsa qajeelfama isaa laalchisuun mootummaa Itoophiyaaf yaada gorsaa dhiyeessee jira. Komishinichi bal'ina qajeelfama kanaa irratti hatattamaan qorannaa geggeessee dhimmootii sirreeffamuu qaban irratti yaada kan dhiyeessu ta'ullee beeksisee jira. Naannoo Tigraay keessaa kaleessaa jalqabee vaayirasii koronaa ittisuuf jecha manaa manarra deemuudhaan hojiin addaan baasuu jalqabamee jira. Ittaanaa pirezidantiin naannoo Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el ibsa gaazexeessotaaf kennaniin manarra naanna'anii ordoffii kana geggeessuun haalli weerara kanaa hagam akka ta'e hubachuuf hedduu gumaachaa jedhan. Ittaanaa pirezidantichitti dabaluudhaan koronaa ittisuuf sochii godhamu keessatti hidhamtoonni dhalattoota Tigraay hidhaadhaa gadhiisamuu qabu jedha Mulgeetaa Tsibahaa Maqaleerraa. Saudi Arabiyaan hojjettoota seeraan alaa kanneen biyya ishee keessa jiran gara Itoophiyaatti erguun balaa faca'ina vaayirasii koronaa dhaqqabsiisaa jechuudhaan Riyaad hojii kana ammaaf akka rarraastu tokkummaa mootummootaa gaafatee jira jechuudhaan Reuters gabaaseera. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Afrikaan weerara vaayirasii koronaa addunyaa mudatetti duuluuf qophaa'inaa jirtu kanatti United States hospitaalota bakkaa bakkatti sossa'uun tajaajilan kan Mobile Hospitals jedhamuuf ogeessota fayyaa humnoota Ameerikaan leenjifaman kanneen faca'ina vaayirasii kanaaf deebii kennuuf gargaaran Gaanaa, Senegaaliif Ugaandaaf gumaachitee jirti. Hospitaalli ulaagaa sadarkaa lammaffaa kan tokkummaa mootummootaa guutu kun dhukkubsattoota kan simatu akkasumas tokkoon isaanii meeshaa hafuura baafachuuf gargaaru sadii kan qaban ta'u aangawoonni waaltaa ajajaa Ameerikaa kan Afriikoom raadiyoo sagalee Ameerikaaf ibsaniiru. Gabaasaa Kaarlaa Baab jaallallee dubbisa. Namoota dhukkuba COVID-19 jedhamuun qabaman 600 ta'an kan qabdu Gaanaan handaara magaalaa Akiraatti hospitaala sossoo kan dunkaanarraa ijaarame banuun wal'aansa fayyaa kennaa jirti. Senegaaliif Ugaandaan hospitaalota iddoodhaa gara iddootti sossoo qopheessanii akka jiran Afriikoomitti itti aanaa ajajaa kan ta'an Koloneel Kiristal Marfi VOA'f ibsanii jiru. Kanas namoota dhukkuboota adda addaan qabaman keessatti wal'aanuun hospitaalota jiran garuu dhukkubsattoota
COVID-19 jedhamuuf gadhiisuuf akka ta'e ibsameera. Aangawoonni Senegaaliif Ugaandaa akka barbaachisummaa isaatti wal jijjiirree dhukkubsattoota keessummeessinaa jedhu. Waaltaa ajaja waraanaa Ameerikaas Afrikaa jiru keessatti ogeessa addaa kan waa'ee fayyaa uummataa akka ta'an Meejor Mahammad Diyaalo akka jedhanitti lakkoofsi namoota vaayirasii koronaan qabamanii Afrikaa keessatti ariitiin dabalaa jira. Torban darbe kanneen qabamuun isaanii mirkanaa'e 10,000 darbeera. Aangawoonni fayyaa uummataa yaaddoon qaban jalqabbii akka ta'ee fi ardiin Afrikaa weerara dhukkuba kanaa ittisuuf dooktorootaaf meeshaalee barbaachisoo ta'an hin qaban ka jedhu. Hospitaalonni iddoodhaa gara iddootti sossoosuun keessatti dhukkubsattoota gargaaran kun dunkaanarraa kan ijaarame yoo ta'u meeshaalee wal'aansa fayyaa ofiisaatii qaba. Yeroo dhimma isaa fixu dadachaasanii fuudhanii deemuun ni danda'ama. Tokkoon isaanii dhukkubsattoota ciisanii wal'aanamaniif siree 20 qabu. Kan deddeebi'anii wal'aanaman taanaan immoo guyyaatti dhukkubsattoota 40 keessummeessuun ni danda'ama. Tajaajila kennamu keessaa baqaqsanii suphuu, wal'aansa sanaa booda wal'aansa tattamaa walirraa hin cinneef qorannoo laaboraatoorii kanneen biroonis jiru jedhameera. Hospitaalonni kun 4 yoo ta'an Gaanaa, Senegaal, Ugaandaaf, Ruwaandaaf ergaman. Afrikaa keessatti vaayirasiin koronaa dabalaa deemuun waraana Ameerikaa Afrikaa keessa buufateef sodaachisaa ta'us kanneen lakkoofsaan 5,000 ta'an achi jiran keessa haga ammaatti namni vaayirasii koronaan qabame hin jiru jedhameera. Pireezidaanti Doonaald Tiraamp vaayirasii koronaa laalchisee kan cufame dinagdeen Ameerikaa yoomiif akkamiin akka deebisee banamu murteessuuf aangoo guutuun qaba jechuudhaan wixata darbe dubbataniiru. Adda baasanii garuu yoom akka ta'e hin dubbanne. Oduun galgala kanaaf qabnu kanuma. Raadiyoo VOA sagantaa afaan Oromoo caqasuu jirtan. Warri gara ji'a lamaatiin duratti ijjeecha itti gaafatamaa waajjirri nagaa magaalaa Buraayyuu Koomishinar Salamoon Taaddaseetiin shakkaniitiin hidhani. Akka maatiin isaanii jedhanitti gargarii jiruu fi waan warri ta'e jirullee hin beekan. Odoo himaan mootummaa Oromiyaa ammoo jara kun poolisa Oromiyaa hin jiru jedhe. Faayidaan tokko marge. Yeroo itti gaafatamaa waajjira nageenyaa fi bulchiinsaa magaalaa Buraayyuu Koomishinar Salamoon Taaddasaa ajjeefaman namoonni 15 tibba sana qabaman eessa buutee isaanii akka hin beekne maatiin isaanii dubbatanii. Namoota 15 keessaa kan maatiin maqaa isaanii nuuf eeran keessaa barsiisaa Sanyii Amsaaluu, barsiisaa Dassaaleen Duumessaa, obbo Solaan Haayilee, obbo Yusuf Alii fi Bollataa Wiirtuu namoota 15 jedhaman keessaa warri maqaan isaanii eeramedha. Adda Laliseef Qaaduu haadha warraa barsiisaa Sanyii Amsaaluu akka ta'an kan naaf himan barsiisaa Sanyiin eessatti akka to'ataman, eessa akka turanii fi maaliif guyyaa sana mana akka ba'an akkas jechuun ibsaniiru. Abbaan manaa koo Sanyii jedhama. Kibaalii kaampaasii Buraayyuudha barsiisaa. Guyyaa sana hojiidhaaf ba'e inni hojii saarbeetitti ergamee hojiidhaaf deemee achi ooleeti taaksii dhabe. Guyyaa sana immoo jeequmsa ture naannoo Buraayyuu kanumarraa kan ka'e taaksiin dhabe as koo ga'ee taaksiin karaan cufaadha. Suma bulaa bakka mana hiriyaa koo jedhe. Mana hiriyaa koon bulaa jedhee Addis Safarii mucaan hiriyaa isaa tokko jira. Achumaanis buliin adeemiin ta'ee karaanis cufaadha taaksii sin argattu buliin jedheeni. Achuma bulee halkan saa 8tti dhaqanii qabaneedhaan mucaa haadha manaa mucaa hiriyaa isaatu bilbiltee natti himtee halkan dhufanii fuudhanii deemanii jette. Halkan saa 8tti fuudhanii amma lafa inni jirus eessatti akka hidhames eessa akka jirus omaan tokko hin beeknu. Lafa hin barbaannes hin qabnu. Waajjira poolisii hundarra deemnee gaafannee lafa inni jiru nutti maadaraannee hin beeknu. Lafa inni jirus nama akkas jedhamus hin beeknu nuun jedhu. Homaa arguu hin dandeenye lafa inni jiru. Kophee taaksii nan dhabe karaan cufaadha jedhee bulee achi mana hiriyaa koon bulaa jedhe anis buliin adeemni taaksiin argatu taanaaniin jedhe hojiidhaaf bahe malee homaa wanta isa qabsiisu hin wanti irratti wanti jedhamu tokkollee hin jiru. Hiriyaan isaa qabameera moo osuma duwwaa qaban? Lamaanuu wajjumaan qabaman hiriyaan isaas qabameera inni gadhiifameera garuu. Garam akka geessan inni beekaa? Hin beeku innillee waan tokko homaa hin beeku inni bahee bahee lafatti hidhamee seetis akka ture hin beeku innis lafa jiraasaa dhabne bakka amma ijjumaan arguu barbaanne lafa inni jiru. Barsiisaa Sanyiin turtii ji'a 1 fi torban lamaatiif eessa akka jiru maatiin quban qabu kan jedhan Adda Laliseen mana hiriyaasaa Finfinnee naannawaa
Addis Safar jedhamu akka bule ibsuudhaan hiriyaasaa waliin to'atamanii hiriyaansaa garuu torban lamaan booda mana hidhaarraa akka hiikame ibsaniiru. Daa'ima tokko akka qaban dubbatanii harka abbaa warraa kiyyaa eeggadheen jiraadha. Amma immoo rakkina keessa jira jechuun haalatti jiranis ibsaniiru. Waggaa tokkoon qabaa ofii koo hojii of harkaan qabuni waan tokkollee barnoota reefuun xumuraa of harkaa hojii tokkollee hin qabu. Daa'ima qabadhee mana qullaa qabadheen akkasitti rakkachaa hin jiran ofii kooti. Namni jireenya isaa moo'uuf jedhee yeroo tattaafatutti ofuma qabanii akkas ugguranii nama ukkaamsanii lafa jirullee amma namni amma maatiin ijaan argaa dadhabutti ukkaamsanii akkas ugguranii kaa'u jechuun baay'ee ulfaata. Ani daa'ima waggaa tokko qabadhee sana mana keessatti rakkadha. Waan biraa mitiin achi jiraasan lafa inni jiru ijaanitu nu agarsiisani. Obbo Qabbannaa Duumessoo obboleessa barsiisaa Dassaaleen Duumessooti. Barsiisaa Dassaaleen bitootessa 14 akka lakkoofsa Itoophiyaatti gara ganamaa sa'a 5:00 irratti poolisii Oromiyaatiin naannawaa Alamganaatti to'atamanii jiran. Kan inni barsiisaa ture duraan baadiyyaa keessaa daawwee sararriin ture waggaa 4 achi jijjiirama argatee amma gara biyyaatti deebi'ee moggii tokko barsiisu haalli nageenyaa kun waan rakkisee deebi'ee achi immoo nageenyi kun waan cimeef addana deebi'ee gara Finfinnee gattuma iddoo isaan jijjiirratti darbe. Asii jijjiiramee hojiidhaan dhufe moo akkanumaan dhufe? Haala nageenyaa sana sodaateetu hojii dhiisee achi ol dhufe inni xinnoo iddoon sun rakkina waan qabu. Achi ol dhufeeruma torban lama iyyuu hin geenye otoo hojii barbaaddatee ijoollota bira jira gara ganaa kana. Mucaan wajjin hin jiru kuriitti qabamee boleessi kennidhamee naan jedhu. Galgala qidaamee galgala sa'aatii 11tti naa bilbilee mucaan. Guyyaan isaa yoomidha yaadattu? Guyyaan isaa gaafa 14 ji'a ja'affaa keessa. Simaananii sanbata borumtii isaa immoo inni sun sanbata xiqqaa waan ta'eef borumtii isaa sanbata waan ta'eef isheen dafinoo dhaqee barbaade argachuu hin dandeenye yommuu sumaan dhufanii gashanii sa'aatii 5 walakkaatti qabamee amma 9 ture 9 booda immoo fuudhanii deemanii nu bira miti kan inni barbaadamu iddoo biraatti jedhan amma ammaatti kunoo lafa inni waan tokko waan barreesse hin qabnu. Eessa fa'aa barbaadaniittuun waajjira poolisii? Waajjira poolisiitti hundaa gaafachiiseera ammani kan Finfinnee fi kan Buraayyuu kanas gaggaafachiiseera. Sadaffaa poolis xaabiyaatti jedhamu kanallee iddoo meeqatti deddeebi'ee gaafeera. Amma ammaatti namni argeera naan jedhu. Hawaasa arbaa ofii kootii dhaqee gaafachiiseera. Namni maqaa akkasii adda nan jiru naan jedhanii gaafatan ture. Obbo Qabbannaan itti dabaluudhaan maatiin bakka barsiisaan Dassaaleen jiru beekuu dhabuudhaan dhiphina guddaa keessa jiru jechuun ibsaniiru. Baadiyyaa qabdite. Baadiyyaa waan qabdu bilbilillee yemmuu sana hin jiru ammallee neetwoorkiin gadhiifameera. Lafa neetwoorkiin jirutti sa'aatii tokko walakkaa miilaan deemtee wayyoo du'eera ta'ee wayyoo jirammoo ta'e natti hirmii dhufeetan isaa mucaasoo maalan godha wanta godhu soon qabu humna soon qabu. Jedhanii na rakkisan mala sun hin jirani amma na danda'an keessa egaa lubbuun jiraachuu isaa duwwaadha kan isaan baruu barbaadan malee namni kamiyyuu seeraan yoo qabame lafa seeraa yakka hojjetatetti gaafatama malee namni akka seera akka jiru iddoon isaa baramaadha sila. Namoonni yeroo itti gaafatamaa waajjira nageenyaa fi bulchiinsa magaalaa Buraayyuu Komishinar Salamoon Taaddasaa ajjeefaman shakkiin hidhaman namoota 15 jedhaman keessaa kan maqaan isaanii maatiin nuuf ibsee barsiisaa Sanyii Amsaaluuf Yuunivarsiitii Kolleejjii Riifti Vaaliitti barsiisaa Dassaaleen Duumessaa immoo godina Qeellam Wallaggaa aanaa Anfillootti mana barumsaa Daalaashoorii sadarkaa 2ffaatti barsiisaadha. Akkasumas obbo Solaan Haayilee hojjetaa baankii daldala Itoophiyaa yoo ta'an obbo Lataa Wiirtuu fi Yesuuf Alii immoo jiraattota magaalaa Buraayyuuti. Namoonni kunneen erga yeroo sana to'atamanii bakka buuteen isaanii maatiin akka quba hin qabne ibsaniiru. Raadiyoon Sagalee Ameerikaas namoonni maqaan isaanii ibsame kun eessa akka jiran beekuudhaaf dubbi himaa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Geetaachoo Baalchaa gaafateera. Deebii ittaanus kennaniiru. Rakkoo naannoo sanatti uumame tarkaanfii qaamni nageenyaa namoota shakkaman to'achuudhaan seeratti dhiyeessuuf fudhatee waan lama kan hojjetame kan baay'ee yakki isaanii ulfaataadha jedhaman akka seeratti dhiyaatanii fi galmeen irratti qulqulleessuuf hojiin hojjetame jira. Kan immoo gorfamanii hubannaan uumamee dhaabbatee doonee gara hojiitti deebisnaa jedhaman immoo adda baafee ciqqeeffamee gara maatiitti deebi'anii jiru. Kanaaf ijoolleen maqaa isaanii poolisii irraas qulqulleeffachuuf yaadii godhe komishiniin poolisii Oromiyaa namoonni kun namoota biratti to'atamanii jiran miti yeroo sana to'atamanii bifa qulqulleeffameen gadhiifamuu danda'u ta'a. Haala ammaatiin garuu namoota biratti to'atamanii jiran miti kan jedhudha kan inni nuuf kaase. Kanaaf odeeffannoon amma jiru ragaan namoota kanaa poolisii Oromiyaa biratti qabamee kan ta'uu isaati kan inni odeeffatte.
Maatiin namoota kanneenii qaamota nageenyaatiin to'atamaniiru garuu eessa akka isaan jiran hin beeknu jedhan. Gama mootummaatiin immoo mootummaan namoonni maqaan isaanii dhahame kun amma to'annoo mootummaa jala akka hin jirre ibseera. Gabaasa raadiyoo sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamtoo Finfinneerraa. Boraan hospitaal Mooyyalee keessa bulchiinsi jedhatti namni biyyoota ollaa ofirraa galchee 143 tachee jira. Achi tursaniitiin gara qaama warra dhufee bahe. Akka warri lafaa jedhutti ammoo namni ammallee daarii biyya lamaan irraan kan taakkeetiin namatti yaa'uun keessumatti bara vaayirasiin koronaa lafa baasa kanatti nama kan walitti yaa'uun waan guddoo nama yaaddeessaati. Galma daawwitetti mul'atu. Erga dhibeen koronaa mul'atee namoota naannoo dhibeen kun mul'ate jedhame irraa dhufan jedhaman 200 ol torbee lamaaf adda baasee qorannoo taasisee jira. Hospitaalli Mooyyalee Dr. Alii Galgaloo Direektara Hospitaala Mooyyaleeti. Namoonni keenya adeebi'an akka lama jiru. Tokko warra manidhaa mootummaan itti jira. Tokko ammoo warra naannoo godina Booranaa kan ta'anii hojiifachuu deemanii amma haalli kaawuntii cufamnaan ofii isaaniitiin baqatanii deebi'anii jira jechuudha. Kan maatii qabus jira, kan dhuunfaan ammoo mana hidhaatti ba'us jira. Hangammaatti daangaa Mooyyalee gadam 245 seenee jira. Isaan keessaa ammoo namoonni 7 fixatanii bultii 14 Mooyyalee turu. Agar turan sana ammoo yaaliin garamuun gaggeeffamaa fi nyaanni kennamaa fi haala saniin namoota ammoo shakkamee jiraatan ammoo saampilii isaanii fuunee Finfinneetti ergine allaalchifnellee jira jechuudha. Isaan keessaa nama gara 143 jiran. Namoonni ammoo yeroo turtii isaanii 14 fixatanii naannoo kibbaatti galan jiru, godina Booranaa keessatti galan jiru. Isaan keessatti namoonni saampiliin fuudhamee fi deebiin amma ammaatti nama Mooyyalee keessa nama Ameerikaa dhufu tokko walitti dabalatee nama 12 saampilii erginee jirra. Isaan ergin keessa kan dhibeen irratti argamee jiru. Dr. Aliin warra biyya ollaa keessumaa Keeniyaa keessa hidhaa ture deebi'u kanaaf nyaata isaaniif dhiyeessuunis rakkoo ta'uu himan. Dhaabbati godaantota IOM gargaarsa taasisaa jiraatus warreen mana barnootaa sadarkaa tokkoffaa Mooyyalee keessa jiru kana gargaaruun humnaa ol ta'aa dhufeera jechuun dabalataan dubbatanii jiran. Akka amma yeroo isaan irraa arganne warri naannoo godina Booranaa dhalatanii dhufan kun shakkuma naannoo sanii dhibee kana sodaatanii dhufan malee wanti achitti qoratamee dhufe hin jiru. Isaan manidhaa galanillee wanni mootummaan Keeniyaa qorate hin jiru. Manidhaatti baasee mana dharaa nama xiqqeessu malee wanni qoratamee asiin bahe hin jiru. Hidhanii nutti kennuun ammoo iddoo turtii addaan baasnee fi turtii 14 kan keessatti ammoo qorannoo barbaachisu. Guyyaa guyyaan wanna qaamni asiin hordofaa yoo mallattoon argame ta'e ammoo ol ergaa jirra jechuudha saampilii isaanii. Mooyyaaleen malees aanaalee godina Booranaa daangaarra jiran mara keessatti bakka warri reefuu gara biyyaa dhufan adda ba'anii turanis qophaa'ee akka jirullee dubbatanii jiru. Jiraattonni Mooyyaalee garuu ammas sodaa qabnaa jedhu. Abduu Bawaaqoo jiraata Mooyyaaleeti. Wanni Mooyyalee galmoo baay'ee wal xaxaa lafti daangaarratti argamti gamtaan mootummaa lamaan yoo gam mootummaa naannoo Oromiyaatti tarkaanfii fudhatamu gara mootummaa naannoo Somaaleetti tarkaanfiin hin fudhatamu ummati immoo garum laafuuf deemanii waan taateef hubannootu agammaa baay'ee barbaachisa. Agammaa hubannoo fayyaa koronaatii uummataa baay'ee barbaachisa dhiyaata. Inni lammeessoo haan gaamboo Keeniyaa agammaa deemanii bitachuun akkuma duriitti hin bitatan. Baay'ee kanan sodaachisu uummatni akkuma duraanii lafum nagaa haan akkasuma akkuma durii gabaa baay'ee gurgurataa hubannoon qabu akka hin jenne warri fayyaa ittuma haasa'uu jiranii indidanii akka hin jenne humna mootummaan namaan dhowwee arguutti hin jirru yaa laafinnaa jira laafinni baay'een. Abduu Bawaaqoo mootummaan tarkaanfii malu fudhachuu baannaan rakkoon as nutti adeemtii jedhu. Umar Waaqoo ittaanaa kantiibaa magaalaa Mooyyaleeti. Lammiileen biyyoota ollaa keessatti hidhamanii turanii kaa'amma biyyatti deebi'aa jiran qoratanii seensuun itti fufaa jedhan. Jiraattonni magaalattii Mooyyaleen waloon ka bulchan naannoon 5 fi 4 dhimma dhibee kana irratti waliin hojjetaa hin jiranii jechaan sin komatu kana maal jettu jennaan akkas jechuun deebisan. Jalqaba naannoo 5 illee waliin koreellee waliin ijaaramaa ture waliin deemaa turre haa ta'uuti ishaallee gam isaanii sin adda nam kanaatti labsii waliin hoggora jiranii haa ta'u haalli ammoo magaalaa lamaan buluun kun minuu qalabaan barsiisaadha ammoo ittiin deemamaa jira horillee gam isaanii sin labsii waliin hoggoraa jiranii wanni ammoo karaa isaanii yeroo daddarbee darbee karaa biraa madeeraa sufaa jedhachillee seenaa jirullee ni jira. Ishaallee dhawwaatum jiraa jiran garuu gam ishaallee waliin dawwalaa waliin bilbilaatuma waliin jiraatee jira. Hanqina nyaataa bakka namoonni adda baafamuun mudataa jira jedhameefis mootummaan aga danda'e gargaarsa dhiyeessaa jira jedhanii namni qaamaan akka walirraa fagaatuuf labsiiwwan darban hojiitti hiiksuun garuu yeroo fudhachuu malaa jiran. Direektarri hospitaala Mooyyaalee ammas gareen godaantota Itoophiyaa dhiyeenya manneetiidhaa adda addaarraa eegaman Keeniyaa gara Mooyyaalee dhufaa akka jiran imbaasiin Itoophiyaa Naayiroobii jiru warra daangaa eegan beeksisuusaa ifoomsanii jiru. Gabaasa sagalee Ameerikaaf
Galmuudhaayit Naayiroobii. Vaayirasiin koronaa marsee mana to'annaa maraa'ee illee hojjettoota biyya afaan Oromoo Ameerikaa jirru manneen keenya Waashingtan DC, Virgiiniyaa fi Meeriilaandii oduu sana isaanitti himuutti jira. Bu'aan koronaa irratti kan gorfame irra samii kennaa waan afurdachaan. Dhukkubqorsi hin qabnetti addunyaa baafate harka saamunaan dhiqadda, cubbuu dhiqadda, haramaa qaddachaa. Yoo dhibba kana ofirratti galtan immoo rafatina. Ogeeyyotii saniin jedhan caqasa. Ogeeyyoota fayyaa fi warra amantii takkan jedhee siniinaan goggorsuu jira. Bara vaayirasiin koronaa kan lafa baafatu kanatti nama waan hin danda'uun waan beekuun wal gorsuu jira. Biyya afaan Oromoo dhaqasuu jirtan. Oromiyaa fuula hedduutti ijoolleen kaa'imaa ogeeyyooti fayyaa waldaa kakaatii fi namu dhibee qorsi hin qabne addunyaa baasa kana irratti waan beekuuf waan danda'u wal qarqaaruu jiru wal gorsuu jirallee waldaan wal qarqaarsi qeerroo jedhee maqaa baafate haalli guddaan ijoollee yuunivarsiitii keessa jirani wallaggaatti waan vaayirasii kana irratti nan barsiisuu jira gargaarsallee kennuu jiraa jedha akka itti gaafatamaa waldaa kana Abdii Hattee jedhetti waldaan isaanii gaafuma intarneetiif bilbiliin jirtuuyyuu abbootii qabeenyaatiif ogeeyyoota fayyaallee dadarasanii poosteriif baruulla akka kan maxxansaniitiin waan beekaniin biyyi qarqaaraa bahan ammallee waan harkaan qulqulleeffatan sanitaayizarii fi waan fuula haguugatanii sindin kanaan ofirra dhowwani hospitaal Najjoosii Suninee jedha namooti Abdii fi narsi hospitaal Suniin dubbise. Maqaan koo Abdii Hatteen jedhama. Waldaa walgargaarsaa qeerroo yookiin qeerroo self-help association keessatti durataadha. Yoomi kan isin gurmooftanii? Waldaan kun bara 2010 ijoollota barattoota yuunivarsiitiidha kan boqonnaa akkuma jiru ijoollota kana wajjin ijaarsa yaadaa fi walta'umsa yaadaan nama muraasaan eegalee baruma immoo konseptii walgargaarsaa qopheessuudhaaf hawaasas kakaa'anne konseptii yeroo sana akka jalqabaatti yaana masqalaa irratti konseptii walgargaarsaa guddaa goonee garuma sanaan fudhatama bal'aa uummata keessatti argatee 2010 jalqabnee konseptii waggaa jalqabnee akkasumas bara 2011 konseptiin sun waggaa saal tokkotti fufiinsaan jalqabee bara 2012 akka lakkoofsa biyya kanaattis fufnee jalqabnee bara 2010tti gara namoota 90 ol kan ta'an barattoota barumsa osoo barbaadanii kanamaaf gara bitachuu hin dandeenye maatii harka qalleeyyii akkasumas barattoota yuunivarsiitii deemuuf carraa argatanii maallaqa garaagaraa dhaban ijoollee karaarra jiraatan uffataa fi wantoota garaagaraa mijeessuudhaan jalqabnee wanti kun fufiinsa godhatee bara 2011tti ijoollota kana gargaarsa dhaabbataan waggaa waggaatti gargaaruu dandeenye hawaasa keessa deemnes maatii harka qalleeyyii fi namoota tokko beeksisa garaagaraa gochuudhaan waldaa kana lafa taasisuudhaaf yaalii guddaa goone. Duulamma vaayirasii koronaa uummata keessa faca'uurraa dhaabuudhaaf geggeessitan kana yoomiif eessatti kan isin jalqabdan? Waldaan kun koree isaan walqindeessee itti gaafatamtootaa fi ijoollota wajjin ijaaramee hojjechuu jalqabee akkuma koronaan yookiin vaayirasiin COVID-19 kun biyya keessa seenee ijoollota kana waliin naannoo Finfinneetti osoo neetwoorkiin waan addaati naannoo Finfinneetti tura. Yeroo jalqaba uummata kanaaf hawaasa kanaaf hubannoo uumuudhaaf walitti qabamnee daachii fi baaneroota garaagaraa qindeessinee hawaasa keenya keessa deemnee daachii mijanni sanatti hawaasa keenyaaf hubannoo fi barumsa guddaa gochaa ture. Hospitaala naannoo sanaaf biyyoota fayyaa garaagaraa wajjin illee qindaa'eedha. Hawaasa keessatti hubannoo uumuudhaaf hojii guddaa hojjennee ture. Ammas gamanumaan hanqinni jiru akkuma jirutti ta'ee wanta kana immoo lafa qabsiisuuf ammas qaamota garaagaraa wajjin wal qabannee wanta kana wajjinaa ibsisuun namni hojii irra jira. Qaamota akkamii waliin kan isin hojjettan maal godhu qaamonni sun isin maal gootu? Qaamoti waliin hojjennuun akka barattoota yuunivarsiitiidha baay'inaan dargaggeeyyii yaadaa fi tooftaalee ittiin wantoota tokko mijeessan of akkaatan. Namoonni tokko immoo gama faayinaansaalii yookiin gama dinagdeedhaan maallaqaan nu gargaaru. Namoota sana waliin yaada keenyatti kaafnee warri maallaqa qaban immoo maallaqa kaa'anii akkasumas ogeeyyoolii fayyaa fi namoota fayyaa irratti hojjetan garaagaraa wajjin qindaa'uudhaan fakkeenyaaf hospitaalaan iddoo keessaa ogeessota fayyaa garaagaraa wajjin qindoofne naannoo Finfinneettis dhalattoota naannoo sanaa fi dhalattoota Oromiyaa quuqama wanta kana waamicha atattamaa goonee fi akka namoota barumsarra jiranii yookiin akka dargaggeessa biyya isaa yaada tokkotti walitti qabamne yaada kana hojiirra ni oolchina jennee itti gaafatamummaa fudhanne
Qaamonni garaagaraa immoo kan galii qaban jiru. Galii kanaan immoo waan isaaniif hojii hojjechuudhaaf fedha qaban waliin ta'uudhaan kan maallaqa muraasan deeggaruun akkasumas maaskii fi gilaabii alkoolii garaagaraa illee hawaasaaf akka dhiyaatu akka dhiqannaa fi wantooti garaagaraa hawaasa keessatti bal'inaan akka baratamu deeggarsa diinagdee nu godhanii ogeessoti garaagaraa immoo deeggarsa ogummaa nu godhanii dargaggeeyyiin waldaa keenya keessaa mana hunda walitti qindeessuudhaan hawaasa keessa deemanii bakka garaagaraatti dadhabbii guddaadhaan hojii kana hojiirra oolchuu irratti hojii guddaa hojjechaa jiru. Ogeeyyii fayyaaf abboota qabeenyaa wajjin walitti qindaa'uudhaan akka hojjetaa jirtanii kanatti dubbataa jirtu. Agammaatti bu'aa gamee argisiise. Bu'aan isaa waan isinitti mul'ate jiraa? Eeyyee bu'aan baay'ee guddaadha. Jalqaba akkuma beekamu manni sun hawaasni sun akka naannoo Oromiyaatti infoormeeshinii fi odeeffannoo irraa citee ture. Infoormeeshinii kana immoo nuti battalumaan qaqqabsiisuudhaaf hojiitti seenne hawaasni jiru. Karaa TV duwwaadhaan dhaga'u ture intarneetii fi neetwoorkiin ta'uu ture hawaasni kun gaafa kana argu immoo of dhaggeeffachuutti akkasumas naannoo bakka gabaa fi bakka garaagaraatti illee sagalee konkolaataa fayyadamuudhaan beeksisa garaagaraa hawaasa keessa deemamee harka keessan gaddaa jechuudhaan dhibee sanaaf akkuma beekamu of eeggannoo dursaa yoo hawaasaaf goone malee dhibee sun gallaan sadarkaa sochii dadhabuu dhiisuu danda'u hojjettoota naannoo sanaa fi haalli dinagdee naannoo sanaa kanaaf of eeggannoo dursaa sana irratti dura hojjenne waraqata kana pilaastii kana qabatanii raabsanii barumsa kennaa deemu akkasumas konkolaataa fayyadamuudhaan illee sagalee guddisuudhaan beeksisa garaagaraa hojjechuudhaan hawaasa kanaaf barumsa guddaa kennaa turanii kanuma irra dhaabbatanii haalonni gabaa tokko tokko illee naannoo sanatti bakka tokko kan ture amma bakka 3-4tti jijjiiramuu irra ga'ee jira jechuudha. Hawaasni keenya yoo guutummaa guututti ta'uu didee walakkaan of balee of eeggannoo dursaa ofiif gochuuf jalqabee jira. Dargaggoo Abdii Abtee durataa waldaa gargaarsaa qeerroo ibsa kenniteef guddaan si galatoomsadha. Isinis waldaa gargaarsaa qeerroo hojii fi muuxannoo keenyaaf dhageessisuu keessanitti guddaan irraa hin galateeffanna. Dhaggeeffattoota keenyaa akka gurmuun dargaggootaa kun waliin hojjetaniif gargaarsa kennaniif hospitaala Najjoo keessatti hojjetaa hojii narsummaatti bobba'anii jiran obbo Sixootaa Caaliis dhimma kanarratti dubbiseen ture. Utuu dhimmi vaayirasii koronaan dhaga'amiin durayyuu dargaggoonni kun waggoota dabran keessa gargaarsa tola ooltummaa adda addaa naannoo sanatti hojjechuu isaanii dubbatu. Hojii isaan amma hojjetan innaa ibsan immoo erga dhukkubii kun addunyaa kana qabee jalqabee immoo vaayirasii koronaa kun ijoolleen kun sanitaayizarii alkoolii waan jedhamu kana sanitaayizarii gargaaruudhaan gumaachuudhaan ogeessa keenya bira dhaabbataniiru. Ijoolleen kun ammoo qabanii isaanii fidanii ammas gara fuulduraatti isin qaqqabsiisna jedhanillee abdii kan itti horanii deemanii jechuudha. Ogeessa keenya bira dhaabbataniiru waldaa gargaarsa qeerroo self association warra jedhamu kun akkasuma uummata keessa deemuun poosterii garaagaraa qopheessuudhaan facaasuudhaan hubannaa uumuudhaan illee amma gaanitti ga'aniiru jechuudha. Gama uummataatiin ammam dhaga'ama argate sochiin kun gama keessaniinis haa ta'u gama dargaggoota kanaatiin dhaamsi dabarsaa turtan ammam fudhatama argateera uummata biratti. Dhaamsi akkuma beekamu tarboo wanta gara meeshaatti fayyadamuudhaan uummata keessa deemanii barsiisuudhaan waraqata pilaantii facaasuudhaan uummata barsiisaa jiru. Egaa uummati amma yoonaatti amma barachaa jira. Akka duraan amma uummati baraa deemeera. Walirraa akka keessan yeroo xiqqaadhaa ijoolleen akka amma harka dhiqachiisutti dhaabatanii yeroo isaanii haasaa godhan uummati baraa jira amma yeroo duraallee baay'ee rakkisaa ture amma garuu baay'ee baraa jiru akka duraanitti dhibbatti yoo hin taane ta'ellee. Akkami hospitaalli keessanii ofirraa ittisuudhaan meeshaalee barbaachisan kan ogeeyyii fayyaatiifis barbaachisan haa ta'u ammam qabaa yoo hin qabu ta'e maal gochuuf yaadee jira? Hospitaalli keenya akkuma beekamu meeshaan waan kana barbaachisu hin guutaminiif jira garuu yeroo dhiyoo asitti meeshaa kan tempereechara yookaan fiiverii safartuu isaa argatee jira bitateera ofimaaf qopheessee hospitaalli keenya ofimaaf yaalii guddaa gochaa jira. Amma ta'e dhufeeraa fi baay'ee miti garuu amma hanqina guddaa jira hospitaala keenya keessaa alkoolii hin qabnu sanitaayizarii gilaabii wantooti kun meeshaan kun baay'ee ammayyuu hanqina guddaa qaba hospitaali keenya himmatti keenya ogeessi keenya kan itti fayyadamu hanqina kana immoo mootummaan inni kana laallatu nuu furannee mayyaanna. Obbo Sixootaa Caalii hojjetaa hospitaala Najjoo ibsa kennitaniif guddaan sin galatoomsadha. Isinis guddaa galatoomaa waan na gaafattaniif waaqayyo sin eebbisu. Ayah, mana rasanya kok kopi cinta sana.
Dhukkuba qorsi hin qabne lafu harka saamunaan dhiqadhaa. Cubbuullee dhiqadhaa. Karaa dhagachaa. Ogeeyyoota fayyaatiif abboota amantii takkaanii jechuutti jira. Yoo dhufaan fudhata argitan ammoo wareerina. Yoo ogeeyyoota saniin jedhaan caqasa. Yoo nam gonfoo fakkaana kan qabu afaan ammoo qandoo akkana kan qabu argitan. Nama harkifaa nama kukkufa nafi oowu. Yoo argitan akka basirii lamarra irraa fagaadha. Waan dandeettaniin ammoo wal qarqaara jedhan. Ogeeyyoota fayyaatiif abboota amantii takkaana gorsuu jiran kaarraa kanuma nagaa keessumaa bula jennee nagee nusa barateeti. Tagoorikii waldachaana qoomni afaan namaa dhachittaani.